Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kan daawwataa jirtan Muslim Tube. Nageenyi kennan kan jaalaaf kabajaa bakki isin jirtan kabajaa irras walitti deebine jira. Qophiin irraa hedduun kenna telefoonatti mashguul busy nu godha yeroo hedduu. Fakkeenyaaf yeroo tokko tokko telefoonni kee yeroo hirriba kee yoo kasee alaqqisaaf taate furmaan isaanii jira jechuudha. Fakkeenyaaf telefoonni kee yeroo tokko tokko yeroo gara ciisichaa deemtee telefoona uumta kalaalattee official ilaalta. Viidiyoon kunis kaanis dabarsa. Yeroon kee hirriba osoo ati hin argin si alaa fagaata jechuudha. Kanaafuu fallisaa maal jechuudha? Har'aan tana qophii ajaa'ibaa qabadhee dhufee jira. Qophii sa'aatii irratti hidhattee sa'aatiin hirriba keessa sun kennan telefoonni kee proogiraama hedduu ofirraa hidha jechuudha. Proogiraama ofirraa kan dareen godhaa bifa isinii jira. Telefoona proogiraama bilbilli yeroo si bilamu sitti hin dhaga'amu sagaleen cufa. Waa hedduu sirraa waan si mashkuulu waan busy si godhu sirraa cufa jechuudha. Akkam kan jedhume nafaan tura. Walitti deebina jirra. Telefoona keessan mataadhaa kana gadi qabdan telefoon hedduun ni qaba. Telefoon hin qabne ammoo software keessan telefoona keessan update godhaa jechuudha. Kunoo isin gartanii abdiin qaba bedtime mode jedha. Yoo akkana fakkeenyaaf isarra akka cuqaafnu taate ammumarraa cufa yeroo hin qabu jechuudha. Irraa hin cuftu. Jala isaa irratti bakka barreeffama irratti cuqaafta. Details bakka irratti cuqaaftan jechuudha asirratti. Yeroo cuqaaftan haala kanaan nuuf baasa jechuudha. Haala kanaan baasaan kiyya ammaan nama irra jiruuf irraa on godha. Off ta'ee jira jechuudha. Kun amma kana si baasa. Yeroo si baasa yeroo itti godha jechuudha. Yeroo hirriibaa raftuu fi yeroo itti kaatu kan ishiin inni fedhee ishiin si bana jechuudha. Asirra cuqaafta. Asirra dhoyita. Fakkeenyaaf akkanaan na baasa yeroo halkan na baase kun yeroo itti sa'aan yeroo ani itti ka'u jechuudha. Hirriba yeroo ani ciisee irraa ka'u. Asiin immoo yeroo ani itti hirriba irra eegalu jechuudha. Fakkeenyaaf yoo kaasaa 10 kan rafu taate isaa kun irra kaa'a. Sa'a meeqatti hirriba kaateedha. Ganama fakkeenyaaf sa'aatii 6tti kan ka'u yoo taate sa'a 5 irraa kan ka'u taate sa'a 5 walakkaa yoo taate hanga yeroo ganama subiitti kaatu jechuudha. Ifumaan irra ifumaa automatic jechuudha. Ifumaan irra sii kaa ibsaa hirriba kennan telefoonni kee kun yeroo san ifidha jechuudha. Bifni ni jijjiira akka amma agartan kan isin garsiisa. Kun akkana save jennaani. Kunoo amma irra nu save ta'ee jira jechuudha. Yoo akkana cuqaafnee amma fakkeenyaaf irra kan cuqaasu taate kunoo telefoonni kee waa hunda bifa isin jijjiira haala kana ta'a telefoonni kee haala akkana ta'a jechuudha. Kunoo telefoonni kee sa'aatii irratti hidhatan kennan akkana ta'a bifni jijjiira waa hedduu sifraayidha. Yoo telefoonni kee ka busy yeroo hedduu hirriba keessa jala qisaasu taate yeroo hirriba keessa jala busy ol taate waan ajaa'ibaati. Qophii kanaa itti fayyadamaa waliif dabarsaa warrootan haaraa taatanis subscribe gochuun jajjabeessaa qophii hafa fakkaatu hojjetu nagaan nuuf tura.